Wayne, uffanni kiyya haalaan xiqqaate miti. Haa ta'u, dhiisaa, rakkoon hin jiru yaan ganan. Ishi, amma isin waliin haasofna jechuudha. Amma sitti tole, lubbuu. Koomantii babbareedaa barreessaa mee. Hin dubbisna. Ganama ganama dubbii barbaanna waan ta'eefu. Uff. Maal taatee jiru? Ishi, qoy. Akkana caqalfachuuf ture bara. Naan taane ammas. Uffannaa kan kee jijjiiradhu, hin bareedu. Hin bare, maaltu uffata naan uffadhe humoo? Haati uffatte maali? Waan ati uffatte sanatti himi, saniin uffadha. Maal uffattee jirta? Shinshinni shiita maal uffatte? Haati uffatte saniin uffadha. San booda mana barumsaa deemna wal fakkaannee. Maal uffatte? Natti himi, waan maatii uffatte saniin uffadha. እኔ እኮ ግር የሚለኝ ምንድን ነው ታውቃላችሁ? Ani isinii miti, isin anaa miti. Ani isin ta'uu hin danda'u, isin na ta'uu hin dandeessani. Ani jireenya mataa koo jiraadha, isinis jireenya mataa keessanii jiraattanii. Ani gana madaabaraa uffadhee deemuu ta'a TikTokii kanarratti maal akka fiddan laala. Ndaawwan madaabaraa hodhisiisee uffadhame. Maaltu isin galcheedha bar waan ani uffadhutti. Guraa koo girra mana jedha baran. Madaabaraa hodhisiisee uffachuu ta'a qoy. Akkasii ajandaa isinii baasee isin ndaawwan ajandaa keessan kan isinirraa jijjiira. Giraa gabbatti na jedhee bara. ወይኔ ጉድ bar. እንዴ፣ namni tokko tokko na dhiba, wallaahi laazim. Waan ani nyaadhu nyaadhu naan jaa bar, waan ani nyaadhu nyaadhu. እንኳን ላንቺም ቀርቶ ለራሴም ገርሞኛል። ነገር ባይገባሽ ፍቅርም እንደዛው ነው። ተነካው መሰል ሊጀማምረኝ ነው። Sagalee argitanii, sagalee tana dhugaa rabbii bar, sagalee tana qaawaraanii tana irra deemee wallisanii. እንኳን ላንቺም ቀርቶ ለራሴም ገር ነቀቤ፣ እንኳን ላንቺም ቀርቶ ለራሴም ገርሞኛል። ተይ፣ ነገር ባይገባ፣ ቆይ ቆይ፣ kanaa miti, hin taane, qoy, kan biraa isiniif hollisa. Ah, jaalala garan jabaatiin, ah, jaalala garan jabaatiin. Argitanii, akkana wallisuu qabda. Nam tokko tokko amma hin wallisneettanii sagalee hoolaa hunda baastan mana kanatti. An garuu isin hin qaanyeessu jeetin irra isiniif darba. Ani baay'isawwee nama qaanyeessuu hin jaaladhu, nama guddaa waan ta'eef jechuudha. እና sagalee keessan gis takka takka sagaleen keessan በቃ sagalee adda addaa beelada waanuma ani waan wanti jiru na fakkaata, wanta maali maqaan eeruu kana ni jiraami, bikka itti tiisan faa, raaree faa, gaara faa waan hin jiru natti fakkaata. Angis takka takka bosona keessa waan hin jiru na fakkaata. Gizee mana kana galche nama galche jechuudha. Irra guddaan hin wallisa jeetuma, kan adurree dhageessa, kan lukkuu dhageessa sagalee. Baay'isawwee an gizeen isin galchuu akka isinitti hin dhaga'amneef hin dhaggeeffadha malee sagaleen keessan naateeti miti. Saniif of sirreessaa yaa. Anaaf jettanii osoo hin ta'in ifii keessanii of sirreessaa. Gizee meeqa bosona seennee bosonaa bahaa jira mana kanatti. Gizee meeqa bosona seenee bosona keessaa bahe, wallaahi. Tokko dheengata maagza joofaa hoolaa hoolumaan mana kiyya seenee hin jira, rabbii gaalii sodaadhu. Of sirreessaa bannaatachuu, namni nu taazabaa jira. Wallaahi of sirreessaa. Bisootii maal maal yoo si jiraate miidiyaa kanarra dhufteen boohiin. Mana cufadhu, boohii, shawaara galii koottu, san booda wallisi. Warri asirra jiru hundi fataa zanaa jechuufi malee bisootii kee dhaggeeffatuuf hin dhufne jechuudha. Ana ni dadhabe guys, wallaahi. Way obsa kee itti warri koomantii as jala yoom bahaa lubbuun asirra ni, yaa rabbii kee, mucaan kun maa asirraa hin isa. Aboo hin ga'uuf ifaan jaagsee namni haasee haasa'us gisee haasoo gabaabsa haasawa mana kiyyatti. Ani waan isin qaanfadhuuf nama gurguddaan feesaafu, namni gurguddaan mana kana osoo hin taane bakka xiqqeessa haasawaa. Keessa kiyyatti yoon bu'aan lubbuun na qabatte jechuudha. Because ani hin qaanfadha, si saalfadheetiin callisee si dhaggeeffadha wallaahi. Gis takka takka keessa kiyya faana dhukkuba wallaahi gisee dharr. Warri dhugaa jettan kun immoo isintu na gubee bar, isintu na gube. Ingiliffaadhaan of course jaa barreessaa kana booda. Nam tokko, namni guddaan mana kana seenee akkas ta'e, akkas ta'e, akkas ta'e, akkas ta'e, dhugaa keeti, dhugaa keeti. Ati ni barreessita, an kan hin dhagge ati barreessite. Yoo feete cuftee deemtaa, yoo feete earphone godhattee meeshaa dhiixaa sin dabbaru. Ana asirra taa'ee kophaa kiyya ganaa yoom fixataa? Ati dhugaa gisee itti qaalichi sirriin jiraa addan dhaabu haasawa. Bakka gisee haasawatan of course qofa jaa. Maybe of course maqaa namaaf haasawuu danda'an gisee seenan isinii galee waliigallee. Waliigallee energy kiyya fixadhee bara osoo waliin galiin. Yeah, excellent, of course, ምናምን waan akkana kana barreessaa baqa. Style keessan jijjiiraa Oromoo. Please, please Oromoo tashaashaalame. Style jijjiiradhaa baqa amma booda. Okay? Xaq xaq godhaa Ingiliffaa kana keessa gisee waa haasofitan. Okay? Xaq xaq godhaa baqa. ምናምን jaa. Gaafa afaan isini guddate immoo rakkoon hin jiru, Google dhayxanii. Ishii Oromoo bakka gisee hunda jala dhuftee dhugaa dhugaan jeen osoo mana qaraatitti sobni osoo jiru, sobaaf dhugaa osoo baqa dhugaa dhugaa jettee ka qaraatii kuftee jira, dhuma dhugaa gootee jalaa gubbatti dhugaa gootee jechuudha. Saniif as dhuftee dhugaa dhugaa jetta gis takka jechuudha. Yoo waan gaarii haasee namni dhugaa dhugaa jechuu miti, bakka yaada kennachuu qabdan. Wanti kunis sirriidha garuu bakka hin gahaa ምናምን namaan jaa namni gisee haasa'u. Bakka si gahee ምናምን jechuu baradhaa, ishii ይበቃሃል jechuu baradhaa. Ustee dhugaan jahin namni hanqa isaa 24 asirra haasawa. Tokko sa'a 3 haasawa osoo dhugaa jettuuni. Wallahi qaalicha tokko jala dhaqee amma namni hundi dhugaa dhugaa gisee jiruun qaalicha addan dhaabu haasawa. Maali reediyoon baname jeetiin jalaa deeman dhugaa dhugaa jettee hin barreessiin. Bakka si gahaa jehin. Anama si gahaa yoo naan jette qaanfadheen callisaa habibi. Dhugaa dhugaa jettee hin callise jechuudha. Wallahi dhugaa rabbiitti bar. Of course. Qoy amma nama wallisuu isinii galchaa. Go sleep jaa tokko laala, amma Ingiliffaa barreessuu isaati amma irra laalina. Go sleep jee amma Ingiliffaa barreessuu isaati. Kun amma guyyaa guyyaan barreeffamu shi obboleessa koo. Kuni amma guyyaan barreeffamu gizee aduun seentee faa go sleeping gizee san. Amma isaa kana go sleep hin jedhamu. Ni sun tulle. Qoy. Ani amma waa meeqa isin barsiisa guys. Go sleep ammaa miti, galgala faadha. Amma sa'a kanatti maali, good morning namaan jedhama. Okay? Amma akkam ooltee faa naamun akkam bultee faa namaan jedhama malee go sleep namaan jechuun kun arraba jechuudha. Okay? Qoy amma nama tokkoon galchaa. Qoy mee. ወዬ ፍቅር። ተነቃነቅ ሲዳ አክሱም fakkaatee maali obboleessa kee በሰላም ነው? ተነቃነቅ። ልነቃነቅ እየተነቃነቅኩ። Ani bar siidaa Aksumtu seenee moo maali jedhe tabsa'ime. ይኸው ተነቃነቅ። ደህና ነሽ? Akkam jirta? ነገራ። ጅራ ሰርጉ እንዴት ነበር? አሪፍ ነበር። ፀጉርን እየተስተካከልክ ነው እንዴ? አዎ ሰርግ ነገር እኔም አማረኝና ልሄድ ነው። ለምንድን ነው ማክስ ለብሶ ፀጉርን እያስተካከለ ያለው? በሰላም ነው? ጉንፋን አሞት ነው። የጉንፋን መድኃኒት አለ እንዴ? ወይ? ጉንፋን መድኃኒት አለ እንዴ? እያናገረች ሰላም ነው? ነይስ kottu kottu mee kottu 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 kottu። ቆይ የሆነች ልጅ ናት። አልሐምዱሊላህ። የት? Hi ሰላም አለይኩም። አለይኩም ሰላም። Akkami አማርኛ ነው የምትችለው ኦሮምኛ? ኦሮምኛ ኦሮምኛ። Akkami bareedduu, eenyu maqaan kee? ሱመያ። አስዱፊስ። ሱመያ akkam nagaadha? ቀንሶ። Guys, እጅግ በጣም dubbisiisi. Ayni kun shawaalala harki tokko akka tokko ta'ee jira guys, ergan kalee waan san dibadhe. Sumayyaa. Maal hojjechaa jirta? Maasitaa. Maaskitaa gurgurtaa? Hin barattu Sumayyaa. Qo'aa keessa dubbisa. Wayyee jedhi. ታዬ እዛ የሆነ መቀመጫ ላይ አድርጋት እስቲ ላውራት። Achi taa'i, kunoo deemi, achi taa'iiti dubbisi. Hol hol. Guys, uffata kana jijjiirata irratti. Dhufee Sumayyaa, dhufee. አንዴ አንዴ። Kottu kottu, warningii kenna, kottu kottu, dagadde. እንዳታስቀምጣት። አዎ ረሳሁት እኮ፣ ረስቼዋለሁ። Warning ይሰጣል ለካስ። አንተ በስራ ቆይ ቆይ፣ አስመጣኝ። ቆይ ፊቱ እሺ አዱፍቱ። Yeroo akkami? Gara biraan. Akkam jirtan jedhu ummata. Eenyu waliin dhufte? Salaamu alaikum jedhi. Salaamu alaikum jedhi. As keessa ka jiran. Maaliif bartanii? እንትን የለውም አቦ። Hi Sumayyaa, akkami Sumayyaa bareeddu, nagaadhaa? Nagaa. Sumayyaa, hin barattu? Oromoo dubbista. Hin barattaa? Hin barattu? Haadhaaf abbaan kee hoo? Haadhaaf abbaan kee hin hojjetanii? Daakii ishiitti maali? Ati haadhaaf abbaa kee gargaartaa? Barnoota takkaa seentee hin beektu? Qaraatuma takkaa dhayxee beektu, mana barumsaa dhayxeetuma hin beektu? Ee. Waggaa meeqa? 5. Maaliif mana barumsaa hin deemin? ቆይ አንዴ፣ ቆይ እዚህ ያለች itti himi. Dhumee maaliif barumsa hin deemne? Maaliif hin baranne? Maaliif hin barannee si ajajti? Daftara, boorsaa. Maal isin bitan? Daftara, boorsaa hin qabu, uniformii. Ummaa teetiif ati ka duraati? Xiqqishaati ka duraati manaaf. Ummaa teetiif hangafa. Ka biraa jira? Hin jirtu. ሌላ Namni አለች? isin. Guddoo. Xiqqoodha bara haasawaa. Isini nama meeqa isin? Nama Isin meeqa nama isin? meeqa? Mana keessatti. Qoy qoy. Ummaan kee ati obboleetii fi obboleessa hin qabdaa? Meeqa qabda? Obboleessi lama. Sirra gurguddaadha? Hin baratanii? Barumsaa hundi keessanuu barattanii? Ee. Maal hojjetan isaanoo? Isaan homaa. Isaan waa takkan hojjetan? Miti. Mana hambaa galan. Mana ati eessa warra eessaati ati? Eessa? Mojoo. Ijoollee eessaati? Majoodha. Ummaan kee waa hin hojjetanii? Haadhaaf abbaan kee waa ni hojjetanii? Seeraan dubbisi. እና maastitaa qarshii meeqa gurgurta guyyatti? Meeqa? Itti himi afaan. Mee maastitaan kan kee Afaan isaaniif himi, isiif himi. Mee 400. maastitaan eessa jira? Fidi maastikaa. Fidi, mee fidi koo. እዚህ ፀጉር ቤት መታ እኮ ነው እንደ ድንገት። እንደ አታውቃትም እንዴ አንተ? እዚህ እኔ አላውቃትም። Gurguruu dhufteeti as. ልጠይቀኝ ነው የመጣችው። እኔ አላውቃትም። እስኪ ያሉ dubbisi kun agarsiise. Okay. Ati amma maaskitaa kana gurgurtee akkasii maallaqa ummaa keetti geessitaa? Ummaan kee illee hin hojjetanii? Ati barachuu hin barbaaddaa? በእናትህ ትተባበረኛለህ? ምን ላድርግልሽ ንገሪኝ። ከቤተሰቧ ጋር እንድታገናኘኝ ፈልጋለሁ። የስ መንኬ ቦሎ አለች። የት ነው ቦሎ? ቦሎ ማለት ወደ ሙገሩን አልፈሽ ምናምን እ? ሙገሩን አልፈሽ ማለት ነው። ላይቭ ላይ ትቆያለሽ። ከቆየሽ Adaamaa ላይ beekee jechuun fagoodhaa jechuu fedheeti fagoodhaa. No ቅርብ ነው። እሱማ ግን ላይቭ ላይ ከቆየሽ ላድረስ አጭራለሁ። በእናትህ ከቤተሰቧ ጋር አገናኘኝ። ወላሂ ማለት የምንችለውን ነገር እንረዳቸዋለን። እሷን ልጅቷ በጣም አሳዘነች። ይዣት ሄዳለሁ። ችግር የለም። ልጨርስ። Okay ሱመያ dhagee Sumayyaa ummaa kee waliin wal dubbisuu barbaadeeti ummaan kee rakkoon qabuun yoo dubbiseen Hin jirti ማንቴ boorsaa fi አለች እያለች ነው። laa boorsaallee daftarallee sii binnaa sii bitaanillee jechuu እና ummaa kee yoo dubbisne ummaan kee hin loltume Sumayyaa. Siloltuus jetti. Siloltu silolti moo siloltu hin loltu እያለች ነው። እሺ በእናትህ ተባበረን እና ቤተሰቧ ጋር ልጨርስና እሄዳለሁ ነው። ችግር የለውም። ይዣት እሄዳለሁ። Bakka ummaa kan kee bira haa dhaquuti ummaa kan kee dubbisna yaa. Asuma taa bakka maaskitaa irra qarshii meeqa gurgurte? Meeqa gurgurte? 20 ብር ሸጫለሁ። Qarshii 20 gurgurte? ጨርሰናል። ያለ እሷን ጨርሰናል። Oromoo.